Keessanitti lip gootanii jechuu qab godhuudhaaf jechuu culullee ta'uudhaaf bikki seenuu, bikka hunda seenuu feetan isin. Asirratti gisee namni sana Allah asirra salaatu jirti. Asirratti. James amma kun naa guutamee jira bara. James amma qurxummiin naa guutamee jira. Mee gallery keessa ni jirtaa, hin jirtu? Qoyin ilaala, gallery keessa hin jirtu, gallery keessa ammaati. An gallery keessa torbaan takkaaf akka teessuun barbaada. Mee gallery keessa hin jirtu bara. Waan naa guutamee naa guuttee bara. Thank you. Thank you so much. Guutamne kunoo. Maaliif lakkoomsa ida'uu dirqama lakkoomsa 11 ta'uu qaba bara. Lakkoomsi 10 11 ta'uu qaba bara, ammas biratti. 11 ta'uu qaba. Garuu hin taane. Ani gaafan kaardii akkaawuntii koo guute gallery keessiif guutaa wii biikooliyyee ni beeka wallaahi, ati jechuun bar mangistii bar nin beekaami. I know, akka naa guutte ittiin fudhadha shi. Akkaawuntiin kan keessirraa wanni jechuutti garuu hedduusu. Guys, Ummu Seenaan video callii dawwalte, viidiyoo dawwalte. Hello. Salaamu alaikum. Alaikum salaam. Atis asii silkii na jalaa kaasuu hundi keessanuu. Anis ilkeetu narraa cabe. Mee abbaa jedhe. Mana ispoortiitti wayirra sansaladhee hin hafne. Anis Maaliif? Maaltu viidiyoo dawwalisiin jee aansinii seefeetee dawwalte, maal nan galche, maal dawwalisiin jee? Ban namni hundi na amanaa wallaahi, Oromooti aniin tun ban nama hundaan na amanaa bar, garuu na amanan hin jeen. Amma yoo isiin live irra na ilaalu jirti, amma dhuftee asiin na ilaalti, ergixanyaadha. Asiin dhuftee na ilaalti moo ni dhufti? Moo as dhufti? Ni ilaallamee waan isin godhu deemtu. An amma laale fedheetiin feetee dawwalte, viidiyoo feetee dawwalte guys. Dhiiseen tureen. Moo hin kufte lafatti? Wayinii, warri jimmaa na dhiisu yaa maal taate? Kushiinaa keessaa wox jechuu jirti, sanuu nyaata godhu jirti. Maal taatee ustee Ummu Seenaa? As jala jirtaa? Qoy mee. Qoy. Hello? Garta walitti kee. Ara maakii dhiisii, wajjin of hirkaa qaba, of raankii ta'e walaa lubbuun qaqqabu. Silaa namni na amanu hin jiru, dhiisi bakka. Namni na amanu hin jiru. Ka ilkee narraa cabu narraa cabde siin jiru prankii naan jetta. Asii irratti gizee meeqan bilbilee, nama irratti hin bilbiliin hin jiru. Sibiila guddaa tokko ol kaasee sibiilli narra jigee. Auzu billahi, ara auzu billahi jedhi, auzu billahi jedhi. Hai. Seenaan prank jedhaatti wallahi si in argitu. Qoy mee, qoy, TikTok irra deemnee ilaallaa. Wallahi TikTok irra. Of kee ilaallaa. Seenaa faradduu tana TikTok irra ilaali jettiin. Way seenaa faradduu tana. Tuna silaa isiin si bira jiraatte anuu prankii sun kun deem TikTok irra ilaali, TikTok irra, TikTok una dhufte Ummu Seenaan. Viidiyoo miti, silkii dawwalti, normal dawwalti amma. Seenaa hundaa Ummu Seenaan boochi as jalatti. Ummu Seenaa kottu, maaltu sitti dhaga'ame garuu? Seenaan jechuun hin taatu bara. Hin taatu, seenaan anuma baate bara. Amala kiyya qabdi. Maaki, sooftii durumaa Afrikaa qabda moo? Akkana. Eegaa. Maaltu sitti dhaga'ame? Hai, dhugaadha jechuufis bar mastaatiin mana keetii sitti kufu hin jiru jedheetanii bar wayi waa sitti kuffisu jiraare. Mana ispoortiin siin jee bar, dhageenye. Hin dhageenye bar. Laa ilaaha illallah. Argitee hojii obboleettii keetii. Maal jette? Ilkaan tun irraa cabee. Qoy, way biilutti. Museenaan tun fayyaaleettiidha waroolle. Sila asliiti. Kasirra jiru fayyadami naan jaa. Kanuma sirra jiru san siif gaanaan jaa olle. Aslii silaatii moo? Wallaahi na rifachiiste. Seenaan natti fiddeeti bilbila ofirkaa qabdi sii galee. Maatiin sii bilbiltee naan jette, milikkita gootee ma dhiiste ta'a, bakka dheetin dhiise, sagaleen hin waamne. Amma bilbila naa fiddee sitti bilbile an dhimmuma kan koo bar gadi kottu buna dhugnaa siin jechuufi. Ni rifatte? Eega, maal rifatiin haayi. Ati kisuma hunda numa rifattaasa. Haay jechuun yaani akkasumatti bilbilteen beektum isanumaaf. Museenaa. Yaa abbo, Rabbi fayyaa si haa godhu, bakka si haa tolu, baay'ee makku. Buna dhaabu jirta? Buna dhaabaaree. Yallaayi. Hayyee. Dhufee dhufee anillee. Jamaal eessatti na jalaa bade? Hmm? Ay, Museenaa nama kofalchiista wallaahi. Museenaa miskiin hedduu. Networkiin hin jiru. Dhufee dhufee sila.